kanatti irraa fudhatanii haati ni beekti, obboleettiin ni beekti, abbaan hin beeku dho'isanii maarii 70,000 suudii irraa fudhatteetuma baatii tokko qofa mataa naga fayyitu eeydee gisee micoon ofitti mucaan galfachuu feena warra sargii qopheessuu feena lakkii micoon tokko meeshaan guuttatiin jira isiin manaa kamaachisu jirtii beek dubrummaa tolfattee baatii tokko qofa dubrummaa isii tolfattee 5,000 qofaan laal 65,000 harkatti rifii irraa harkattee dubrummaa isiitti fudhattee kun amma inni inni jedhanii kanneen dubra fudhadheef ta'anii qaalichitti dhiibee itti dhiibee irraa fudhatee wallaahi wabillaahi kariim wallaahi laazim. Haala hamaa gaafan. Dubrummaa kun magariitti ilaalina. Oggu 30 tolfadhee oggu Ati 30 maaltu ati gaafa kaan maaltu jarjarsee jaakulli ati gaafa kaan maaltu jarjarsee heerumee si himsiise bada gowwa atu gaafa naa Wallaahi wallaahi billaan tanatti isheenaa jira wallaahi. Hay. An heerumutti yaa miti dhaluu kiyya saniin dhaarsa malee heerumullee na. Hay. Duba qonni deebi'a. Laa kun rakkoon qabu kun waan ta'e gaarii ta'e laal. Amma heeruma na dadhabeellee turme ittaa mire. Dhaluu kiyyaatu na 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 aarsu jira sila amma dhaluu baadhe. Dhalti jedhanii gadi na haasaa malee heerumoo taate bar heerumee nan xuqina jechuun danda'a beeka. Hedduun fittee aaru jira wallahi. Boo'ee daa dubbiin jajjabduudha biyya namaa tana haala hamaa jira. Chaayinaan waa hunda laaffiftee jirti. Usman usman akka ilkeetti dhaabaniif akka ilkee nama ilkee irraa dhumte beektaa ilkee dhaabaniif. Hin dhaabaniif wallahi coraa kana lama wallahi ni tolchan dubrummaa gixximii tana wallahi. Boodi akka min jabaattu ta akka Somaalee sani ta Somaaleen dhooftee wanni gootu jiran san akka irraan fudhanne ta gootu jiran san ta akkasitti tolchee. Wallahi gurbaan sanu umrii gurbaan fuudhe umrii isaa meeqa ni beekta amata 47 gurbaan umrii amata 47 fuudhe. Ammaan tana bakka inni amma ni jirti amanee jira. Wallaahi dubrummaa irraa fudhadha jee mucayyoo akkana jala deemee shaantaa kana makiina irraan buuftu naa kabajaa wallaahi. Wallaahi wallaahi. Gandallee fidanii ganda ababallee fidanii. Ababa akka waa hundi wallaahi kun ogeessi isiin dhuftee mana keenya kana dhufte. Shaantaa xiqqaa miikiyaa jaan deemanii jiraa meeqa meekaappiidha ka meekaappii kana isa irraa buusaaf kalaas kalaas ana nazzil udkhulii beet jaan akkana fiigee wallaahi jala fiigee wallaahi. Efa jiruun jabbe ammaan booda garte. Aboo an amma amma sirratti gaa eega akkas taate ani maraammaru malee yoo nan qaba naan jette akka biyyatti hiddii hiddiidhaan laalan sanitti laaleetiin fuudha. Ittiin baga ittiin laaltu takkuma dhufaa bari isaan takkuma dhufaa efa. Laa takkan dhufu adda xiqqoo. Wallaahi takkuma dhufu. Iddiin ni urtiin ta'u boo iddiin ni urtiin ta'u hay iddii qaanii laalan. Inni silaa hiddii hiddii gisee hiddii hiddii yoo keessa kutte akka nama qoonqoon huutetti dugda dhaabee keessaa baasu. Way garaa Ifa wallaahi xiyyaa kana barbaada. Taakkoo irra kaa'uu fedhin taate durduma irra keeyte. Awoo awoo wallaahi na taatee jirti ana hoo. Lakkii mee amma silaa nyaata hudhee nama maal jechuudha. Mee ati ilaala kaa. Dugda keessa tumtee keessa baafta kana hudduu keessa tumtee. Nyaata hudhee keessaa baasuu dandeessa. Si galtee? Ilmoo nama nyaanni hodhe duyda dhaanii keessaa baasan yoo ittiin itti qotte akkamitti dhufe garuu. Dogoggora wallahi itti namarra kaa'u sana ittiin hin taphadhu hin jaalan. Amma beerra amma dhufee dubrummaan dandeessu ilaalla jaan ittiin hin taphadhu jaan. Yoo keessa qottee salaa haa keessaa. Yaa qolle bitinaa qabdu wallahi si jalaa rabbi nama haa baasu. Ay, yoo akkas Garaan nu amma bilchaate. amma kunillee maallaqa yoo akkasi dhaabbatanii warri dhiiraa kunillee waan akkanaa kana ni beeka gaafa irra naqee akkami mana hakimaa dhaqee ilaaluu hin danda'u wanni kun kan dhaabbatee fi kan dhaabbatini. Maaltu beeka obboleessa kiyya? Maaltu beeka? Kun arabtichi akka arabtichi miciyyoon akkana goote kun wallaahi miciyyoo ilmoo takka qaba. Hiikee jaartii hiikee. Nama wallaalee miti silaa dardareen dardareen naame. Laa amma laa dubbiin jirtu bari akka fedhallee ta'u mana akkamatti yoo inni taane siistama keessaan baatu bari wanti siistama keessa teesse rikoordii waa hundi. Hai, amba yoo akkas taate nama magarteef jenne abootum waa fitinum fitinaa waa nu gallutte. Amma Kanaaf anam nama anama nama wayiitti irraan dhage. Eh, Abbaa mana gaafii si gaafadha. Okay, shamarri dubrummaa ni dhabdi. Dhiirti dubrummaa ni dhabdi. Dhiirti maal ittisa waan akkasii jirtuuti dhiirti zeeroodha Laa zeeroo zeeroo. namaatti namaatti dhiirtilleen akkuma nuti dubrummaa dhabnutti dhiirtilleen dhabdi naan jeenatti falme. Isa gaafadhu aboo namni sadii bakka takka takka. Ani waan sani ni dhabdi. Ani hin amanu sanaan akka garuu fedhallee ta'u. maashinni adda baasu ni jira gaa. Maashinni wannidha amma biyya alaa kanatti Ameerikaa fi maaliin kuni Yaasiin warri biyya looyaaliin sana nagarre nama inni Dhiirti wal dhiirti tuqeen hunda dubrummaa abdiin himaami. hin qabdu lakkee. Garuu dhiirti baza bazaadha dubrummaa qabdu san baza bazaa. Dubrummaan dhiira Akkam. aqlii aqlii kana keessa teessi aqlii keessa teessi wallahi. Mataa kanaatu dubrummaa Eh? qaba cufa. Ta dhiiraatti hin baddulleedha. Akka fedhallee Hin yoo taate. baddullee gizoon dhiirti akkumaa garuu immoo dhiirti dubrummaa qabdu mataa kanaa cufaadha waan takka ijjaaddu gaafa turaa san. Wallahi. Maaliif gije gije fuudhanii shamara keessa achi galchan san boodarra barra waa hunda isintu irraa fudhata. Mucaa shakara faadhi samaa shakaraa tanaasanii faana ibiidha. Yaa warra nama qoblee abbana yan kiyya wallahi laazim. Ni dha ni dhab ni dhab Nama dhabdi nyaadha. dhugaa. Maaltu dhaba boo wanni dhabamu hin jiru. Garuu warri ni dhabdan jettan ifimaaf ani mataa kiyyaa hin amanu kana dhibbaan dhibbatti. Gara si shakwatu tunya gara dabar lama lama yeroo mutanii dubra na biyya biyya dhayineeti. Wallahi nu akkasin godhuu deemtu. Gowwa ati sana osoo taata namni asuma mana qe'ee tanaa fi qe'ee tana galee takkaa nama wajjin hin jiraanne ji'an dubri ji'a nama heerumee jira gowwa ati hin beektu. Wallahi billahi. Namni ni jira Yaa namni bashbashi yaa na wajjin nama rafuu dadhabeettee laa nama zaahiraan barati gaafa isaan dhaban beektu hin qaba siinjaaniitu siinjaanii si gurgurachuu gurgurachuu barbaadu jira bar. Hulli rabbi si haa eegu ba. Jabeeffadhu rabbi si kaase afaan kanaan futtu si afaan jette. Mee silaa Wallahi lubbuun akka Eh? wallahi lubbuun akka tolfadhu naan jette no. Amma booda maal gootaa torba. Sunni tunni Tolfadhu. Wallahi wanni bar. haadha ilmaan wallahi billahi haadha ilmaan torbaa tolfachuu jira haadha ilmaan torbaa wallahi laazim wallahi intala morra kana takkaa jira Eengadda riyaa dhoyxee tolfatte wallaahi wabbillaahi kariim haadha ilmaan torba. Akkam Abbaa manee akkam tahaaf duuba akkam tahaaf inni itti. abbaa manee Hai. ani amma Wallaahi abbaa manee dhagayi amma nama Hey. gana nama hin qabne wanti taataa beektaa ni tolfatan jette ta dura yeroo duraati irraa fudhatte ni beekta ta irraa baddee tolfatte tana laaluun barbaada akka haarawa ta duraa san taate. Dhala amma sadarka qabdu sadarka qabdu inni tun amma mijiyyoon dubaraa san taqatee qaxii tolfatte qaxii kanaa tolfatte haati ilmaan torbaa tun ammoo xiqqishuma walitti deebisette bakka xiqqishoo akka jaarsa kiyya ganaa tana booda ilmaan hin dhalu wallahi akkas jette abbaa moonee wallahi ilmoon dhaluu tana booda jaarsa kiyyaaf gizee hunda dubaran ta'uu qabaa wallahi billahi No, san jaarsi sii akkasii miti bar. Sani suni bar kulle ispeesuma bal'inuma kana qallisan malee ee haa bara hin jette deebine bar. Laa yaa Eh ati amma amma adda laa baasiree wanni amma laa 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 ee haa durummaa bara deebiin akkasuma abbaa monee ispeesuma bal'aa kanaa qallate. abbaa monee laal xiqqeeffattee amma akka fedhallee ta'u yoo warri dubrummaa deeffatee akka fedhallee jaan kana hiddi cite sun hin deebi'u. Hin deebi'u. Sa hidda maaltu goota isin Oromoon Oromoon odaa fi hidda kana nu feetan. Wa hidda maal hidda kam gootan isin? Egaa bakka egaa baddee baddee egaa duuba qaawa qaawa xiqqeessuun faayidaa maal qaba? Wanni barbaachisaan hidda sani. Ati hidda isa gartee ifa dardara hin jenne? Amma laal ooftee dubbii biraan afaanii baasuu deemti. Bifutu ungortee barama wallahi qolleen sheenootti wallahi waan waan biyya namaa tana jala deemtee ba'e. Wallahi jireenya kiyya keessatti hanga ammaa sheenaa hin beeku. Ni heeruma jechuun keessa sheenaa guddoo na jira wallahi. Akkanumatti si rabbe osoo ni fi wanni san ni jirti dhageenyaan. Wallahi ni sheenaa yaaddeeti wallahi. Maaltu irratti kalli walleedhaati deesse maaltu shisheena isaa miti san. Bara amma akkas jechuun bari ifa ifa ilkeen amma gizee dhumatte ilkeen gizee dhumatte deebi'anii namaan dhaabanii warri mana hakimaa deemtaaleen sun. Egaa.